maal jedhee gala waan man jedhu wallaale oromooyyuu mammaaku akkana jedhame tiire callisuuf dhalatti dubbachuuf baktii jedhe anis yoonuuf madaalu haaluma kana keessan jira kanaaf furmaanni koo maaluma laata Keeruuku ani yoonsi wal baru baay'ee natti tole haalaaf amala kee laalee anis sin jaalladhe ergan si jaalladhe booda si jaallachuu kootiif gaaffii jaalalaa yoonsiif dhiyeessu atis waan antinni narraa fudhatte osoo haala kanaan jirru jaalala mi'aawaa waliin dhandhamachuu jalqabne har'a garuu maal dargamnaan ana badheetti nagaddee kan biraa filatte Keeruuku amaanaan na baadhaa jetti malee na nyaadhaan jettu ati garuu amaanaa karaatti nyaatte balleessaa kan keetiif walaloo armaan gadii gabaabsee siif dhiyeesseera jaalala mi'ooftuu waliin ijaarranne waliin gannu jennee waadaa waliif seenne yeroo dhiyoon booda na biraa fagaatte hiriyaa kee gaafannaan maatii bira deemte jettee natti himte mana kan koo geenyaan bilbila bilbilte garaan na gammadde yoonsi jalaa kaasu haasawuu dadhabde sagalee laafaadhaan waa gurra na buufte cidha naaf feeruuf kanaaf naa bilbilte barumsa hoo jennaan na jalaa calliste anillee rifadhee yeroon san callise imimmaan harcaasaa bilbilaati bahe hin nyaadhuun dhugu raatee jaan je'e halkaniif guyyaan beekuu dhama'e aduun siif baatee natti dukkanoofte akkamiin hubattee waadaa keenya gattee osoo dhugaan na jaallatte anumaan gattu akka hojii keetti rabbisiif haalaatu an duraasi shakke garaatu na dide silaa maal godharee wanta rabbi fide sabbaree dhiisuudha anis garaa muree rabbuman kadhadhaa naaf haa baasu hire rabbuman kadhadhaa naaf haa baasu hire Keeru heerumni badaa osoo hin taane wanti hundumtuu yeroo qaba mitiire keessattuu ati bara kana qormaata biyyoolessaa fudhatta barumsa kee addaan kutte heeruma filatte kan jaalala kootii haafu kaman barumsa keetii simmararu jechi warra keessanii dhugaa sitti fakkaate hin gowwoome isaan si gurguranii gabbara si nyaachuuf jecha ani garuu wannan si dhaam bara dhufullee taatu barnoota keetti deebi'i baradhu barnoonni yoomiyyuu taanaan si fayyada osoo akka yeroo biraatiif haa turu hedduun si jaalladha nagaatti jaalallee koo kan turte Keeruu Seenii fi godina Arsii Aanaa Roobeetti kan argamtuuf jaalallee kee duraanii Siraaj Nasrooti magaalaa Adaamaarraa yaanni kana martee akka warri rooba imimmaan jaalala darra wallarraba maaliif wal baranne seentaa eegabba yaada kaanis ibtuun akka qaba namni wal jaalatu waliin dhaadatu otoo lubbuun jiru akkamiin wal dhaba mata wal qabate injemu kanama situn arrafude gamachuu joodhumo kan jaalatti jeefte hingarree gamma hamtuun sin argini beenuuf irraa humo tunis ni dabarti yoo jiruun jiraate af tokko tubbannaa tatiyyaatee tanaa si haa ka'u nagaan koo kan kabajaaf kan jaalallee koo kanaan akka lubbu kootitti jaalladhu tasammaadhaaf tasammaa koo akkam fayyaa keeti maal taata nagaa akka taatee nan beeka tasammaa koo baay'een si jaalladha akkam baay'ee si jaalladhu immoo beektanatti fakkaata yeroo mara si argu si waliin haasa'u si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola keessattuu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhaga'ama si dhawuun na dhukkubsa yeroo hedduu walii wajjin galma Abbaa Jifaar deemnee daawwanneerra ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu hedduu na gammachiisa yeroo ati nagattee immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garagaraa deemtu keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala tasammaa koo si dhabee jiraachuu waan danda'u natti hin fakkaatu otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola
nyaatiif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasee nan qufa. Sin jaalladha Tasammaa ko. Umrii koo guutuu si waliin dabarsuun barbaada. Yoon si dhabeen jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Asteer Wolde Gabreelis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste. Dhugaadha na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha. Yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunoo si affeereera. Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa. Jaalallee koo Tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa bishaatuudha. Magaalaa Jimmaarraa. Nageenyi koo kabajaaf jaalalaa karaa dambalii jaalalaa raadiyoo Oromiyaatiin si haa ga'u. Maaloo waa'ee jaalala keetii yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu. Garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku. Jaalleeku ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu yaadaan daqiiqaa muraasaaf illee si dagadhees siin adda ba'ee sin beeku. Lubbuuku siinaa waliin dabarsine hedduudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u. Safuu ni yaadatta yoo ta'e gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle haala gaariidhaan waliin gangalannee wal dhungachaa osoo waliin taphannu ati jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan kanaan booda siyyuun barbaadu jedheen si biraa ba'uuf taanaan atis akkan aaree fi yaada keessa seenuu koo hubatte harkaan akka ni gadi hin baaneef naafoo gorte immaan kees boqoo keerra gadi lola'e gajjettee miilla koo qabattee jennaanan anis dafee lafaa ol si qabe achumaanan ofitti si hirkise ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee garanaa garasiin natti martee boo'icha keetti fufte. Jaalleeku hirqifattee bo'uun kee